Hireen kalee tolus waliin turuun dandeenye waan inni kalees kalmanuuf hin geenye. Sheenaa fi eegen duruu gama duubaa erga adda baane ani hoomaaf hangaabbaa. Yaadannoon siif qabu akkan hin daganne miira koo dhuunfattee keessa litte onne. Caba onnee keessaa ogeessi wallaanu silaa akka kootii gargar hin facaanu. Maqaa kan kee dhaween ofitti gungumaa namarraa fagaadhe waa'ee kee tilmaamaa. Madaa qulqulfachaan obsee arra ga'e yaadaa fi qalbiin kiyyaa sumatti rarra'e. Halkan ta'e guyyaa yaanni nan teessisu yaadannoon jaalalaatis namaan qabdu naasu. Onneen siif miidhamti deebitee yaalamtu qoricha wal'aansaa dooraallee hin bitu. Maalan sitti yakke maalan sitti dabee jedhee sammuu koo of qoraa. Yaanni kee jaamse qalbii na weeraraa. Si dagachuuf yaallaan keessaan na dhiphata. Yaadannoon natti duulee didee na qormaataa. Ofii koo oggureen fadhii keessiif guute quufni sirra narraan tarkaanfattee. Dhangaan ansiif laadhi jaalala qulqulluu ati hin ayyamne akka waliin bubbullu. Dirmammuun jaalalaa alaa miti keessaa osoo ati hin beekne onnee kee madeessaa. Silaa naasuun qabduu naan laattu furmaata. Bulee yoo bulees cubbuun abbaadha nyaata.